الحمد لله، الحمد لله الذي فطر الخلق ما تستحسنه العقول، وأيد ذلك بما أنزله الله على رسوله. أحمده وأشكره وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله، وأسأله المزيد من فضله وكرمه وهو خير مسؤول، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرع فأحكم وقدر فهدى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحنفية السمحة ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فأقام الله به الدين ونسه به المؤمنين وأذل به الشرك والمشركين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى أزواج أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أمة إسلامة، وأني أرانت أن الرادب بجور أفديمو يخاو الرادب بنو وقرنن طهارات الربين إلمنا ما كان عند الربي قبيسي وقرنن طهارة سن الرادب بنو وقرنن طهاراتني أمة إسلامة ربي غنيا سودان وأصله ذات بينكم جدت أن الله هاترجو جدت همتو يا ذي ابن خيري نما خيان وأطيعوا الله قال ربي قرا ورسوله ترجمة ساتس قرا تكونوا من المفلحين ورمن كابرات. مالك نمني قال ربي تبي ترسوله قرا إني ورمل كابرة تهونسا إفقال رجل شكين كم نمني قال ربي برسوله قرا إني يروهن داهو warra milkaa'irraa tahaadha jechuudha. Kun ifa galaadha. Sun maal ta'uu barbaachisa yoo jenne, du'a ammallee inni warra min alfaa'iziina warra milkaa'irraa ta'a. Fawzii jechuudha. Mi'aa fi akhirattis jechuudha. Namni wanni milkaa'uun qaalii rabbii yoo godhe, waan rabbiin itti ajaju kana qabatee yoo jala deeme warra milkaa'irraa ta'a jechuudha. Tanaaf watamasakuu qabadda bifixrati illaahi allatii fatara annaasa alayha. Uumaa rabbii qulqullii karaa rabbiin irratti ilma namaa kana hunda uumee irratti argamsiise kana qabaddaa jala deema. Zaahiran gubbaa fi wabaatinan keessaanis waan mul'atuu fi waan dhokatuunis jechuudha. Maaliif wabaatinan sirran waalaaniif waan dhoksaniif waan mul'aftaniifis jechuudha. Uffataa fi rifeensaa fi qaamaa fi wama hunda keessattuu jechuudha. Fakkeenyi namaa amma irra guddaan uumaa rabbii tanaa irratti uume jijjiiree kaan qeensi dheeratee dheeratee waan biraa ga'a. Kaan rifeensa guduruu godhee maree maree rifeensi isaa waan biraa godha. Kaan isinumaatu waan bakka silaa gartee al'aanaa yookaan gartee rifeensa mana dhalaa san irratti nama meeru kan akka dhufaa taa'utti haddadhaa hoggaa jee iska dheereeffatee deemuutu jira jechuudha. Akkatti dhufaa taa'utti. Takuunu min al-mukhlisiin akka rabbiin joo yoo qabattan waan rabbiin ittiin isin ajaju yoo hordoftan yoo jala deemtan warra milkaa'aa irraa taatan jechuu yeroo hundaa'u jechuudha. فإن الخلق جميعا uumaan عالمni dillii isin gartan kun ilmi namaa kana عالما hundinuu gaafa dura uumamu jechuudha. Rabbiin fuxiruuni uumaman alaa ahsani al-a'maal. Waan hojii gaarii irratti rabbiin isaan uume jechuudha. Hojii qulqullii laaqaan qabne irratti. Wal akhlaaqa haala gaarii irra rabbiin isaan uume. Haala gaarii jechuudha. Namni kanumatti mala nama baasee maallaqa namaa nyaachuun isin jiru. Haala gaarii rabbiin nama uume jechuudha. Bifa hedduun haala muuminaa irratti namni hundinuu uumame. Akkanuma fattaalummaan amma namoonni dhufte malee jechuudha. ولكنهم أمو هاجن نويسان أوما ربين الرتي أوميسان غيروني جيرا وبدلوها تبكسا تبرابو فتن وانحرفوا بقول الله عز وجل جت ربين سلاقرتي فطرة الله التي فطر الناس عليها غجي أوما ربين نما الرتي أومي إسيسا إن جيرا أوما ربي جيرون انتهوا سن دين حقاتي سنر ربي نما أومي غجيسا علمنا ما يجير جيرا مالك ربي نما كان أوما رتي أمو Waa hunda keessattuu uumaa fixraa gaarii irratti uumu. Sun fakkeenyaaf fuula isaa akka qabu kana jijjiiree fuula dhalaa jijjiiruu, fuula biraa godhuu, deebisee waan rabbiin irraa dhorke immoo dubartoonnis nyaara iyyaafaa haaduu rabbiin hin dhorke jechuudha. Uumaa kana rabbiin bareedinaaf itti uume mire isiin bareedinaan itti hidhattee haaddi jechuudha. Bareedin adda tumachuu rabbii waa ajaje hin ajajne isiin kaani tumatti ergoo tumachuu rabbii waa ajaje hin ajajne. Uumaa waa rabbiin irratti hin uumin tana ta biraa oofte jechuudha. Rifeensa kaan qaxxalatanii deeman kana rabbii wajji ajajeeree uume isii kanneefi waa meeqa oofan jechuudha. Ta'iif du'a akka ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam jedhanitti akkam jedhe fiimaa yeroo yaa rabbii waan rabbii isaatirraa odeessan azza wa jalla rabbii ol ta'e guddate. Rabbiin akkam jedhe jedhe خلقت عبادي قبروتن تجرين ومي حنفاء حنفاء نمني جانين كاكم نما باطل الراحة ما قجتشو خنا قجلتي يرون داو قبروتن كيا سنغوريتين ومي ربين نما خنا هم داو سنغوري ومي جتشو دو مالجي فاجتالتهم الشياطين خلا شيطان هيلا تبافتيتي إلما نما ربين حقرت ومي خنا رفنسا قنسا في ومن داو jijjiirsisiifte shayxaanni jechuudha. Duuba akkasii shayxaana jala deemaniiti shayxaanni tun fashaghalatuhum bidduniyaanitti shayxaanni akkasi duniyaadhaan aakhiraarra diinirraa isaan eewwastee hochiifte jechuudha. Falfitratu allatii fatara Allahu alayha. Mee waliin haa hordofnu. Uumaan rabbiin ilma namaa kana dhiiraa fi dubartootaa fi aalama waan jiraa hunda irratti uumata akkam haa taatu waliin haa ilaallu. Uumaan duraa تربين المنا مرة مالي هي الطهارة الظاهرة قل كلنا ملة هجورة هجو قل كل يفتشو والطهارة باطنة خيساس قل كل يفتشو هجو كم قل كل يفتشو هجو نمري ديكاتيه تطلفتشون وما ربين الرت نمو قل كلنا جتشو قل كلنا جتشون نما أمنتي إسلامات الرأي إنسان جرتشون اترفاتين qulqullina gubbaa huccuu tolfattee deemuu jechuun huccuu fi ilkee waan dhufataa arkuuf ta'e waliin. Falbaaxina hiya tathiirul qalbi. Qalbii teetis xahaaruudha ta dhokatti tajannisan shirkiirra billah rabbi cinaa waa yaammachuurra qalbii tee qulqulleessu. Wal ikhlaas al-ibaadati lillah waan hojjettu hunda rabbiif jecha hojjechuu. Namni irra guddaan akkanuma da'aa goona jee ori'anamoo jechi deebitee waan takka naa godhi jetteen rabbiif jecha hin godhu waan sana nu malee qimsuu malee. Waan hojjettu rabbi jecha hojjechu. Kan da'aa goona jee rabbi jecha hojjenna jedhus qalbiin isaa waan biraati jibbansi namaa qalbii isaa keessatti uumame jechuudha. Anaan namarra jira anaan namaa olii malee waan biraa ta'ee qabu. طيب والقيام بالأعمال الصالحة إذا نمت همو قفها مدعوة جنيتي إفيفيس هجي غاري صالح دلقوا راجل. Eega keessa keetiin shirkii irraa dhiiftee qulqullooytee ammallee hojii gaarii saaliha tan rabbi biratti si fayyaddu hojjechuudha jechuudha. Wattamassuku bi'awaamirillah bi'awaamirillah waan rabbiin itti ajaje qabatanii jala hordofuudha jechuudha. Sun diin rabbiin itti ajaje jechuudha. Sun qabatanii jala deemuudha. Walintihaa'i annawaahii waan rabbiin irraa dhoorke guutumatti irraa dhoorkamuudha. Fahaadhihi hiya alfitra كان قلنا أمار ربين المنا ما رتي ولكن أمو هاجنو يا أبا بعض الناس قرين ما نداج إلا أن يغيرها وما ربين الرتي ومثلا نوجه جيرة مليه هندي سجى كم جيرة جنة فكينيا بيوت أوروبا في أمريكا خيستي دبرتي تك إنت لا تكتنا تقالته يخاو ده سجى شولا ديرتي برا على ربتي تمنا خيستي تصوتي يانغرتو كلهم في وجبوت Dimokiraasiidha jedhu. Intala teessan itti dubbachuu hin dandeessu. Waan kanaan hojjetin jechuu hin dandeessu. Ilmi kee intala fedhe mana kana fidatee dubartii fedhe fideetti akka fedhe godhuu danda'a. Dimokiraasiidha jedhu. Yoo haadha mana keetii jecha tokko jetteen isii nama bulchaa waan waan jedhani gidaara irraa nama tuttuuti nama yaamti akkasuma akkasii isii warra biyyachii jiruuf beeka. Waan akkanaati jechuudha. Ammaa rabbi jijjiiramte moo jijjiiramne? Jijjiiramte haabbaleessu. Rabbiin sinaan dhorke moo kam? Oggaa mana keetitti intalti teessi dura sitti zinaa gooti hoo. Oggaa ala baate jiinsiitti keessee rifeensa kaawaa gooti gallakkiftee wanni qabattee oggaa deemtu hoo. Uumaan rabbii kurnan san jijjiiramte moo jijjiiramne? Jijjiiramte eenyu jijjiire? Si abbaa jijjiiretti gaafatamta fuula rabbii irratti. Du'a garii namaa uumaa rabbii tan jijjiiruu fedhaa ji dimokiraasiidha jee. Dimokiraasiidha. Haati manaa si bulchuu dandeessi. Isiitu si bulcha jechuudha dimokiraasii. Jijjiiramti moo jijjiiramne? Intalti tee mana kee keessa waan fedhe dalaisi dimokiraasiidha. Ilmoon tee mana kee keessa waan fedhe dalaisi dimokiraasiidha. Mirga qaba jechuun ammoo akkana halaala. Akkasitti dubbiin baddee bara. Namuu mirga qabaa jechuudha. Du'a ka'eeti fayyishrik billaahi rabbi cinaa waa yaammate jeboo mirga qaba namuu waan fedhe yaammachuu jee. Feenu hafeeni yaammanna jee. Wayacbudu min duunihi gayr. Rabbi dhiiseeti rabbi biraa rabbi wajjin waan biraa yaammataa jee. Wayaatii nawaayi wayatruka awaamira. Waan rabbiin itti ajaje dhiiseeti waan rabbiin irraa dhorka hunda hojjetaa jee. Akkam hoggaa jetti. Dubartiin qullaa yaatu tun waan rabbiin itti ajaje quba qabdi quban qabdu. Dhiifte jechuudha waan rabbiin ittiin ajajin daleete jechuudha. Tana kanatti rifeensa mana kaawaa gootee na harkaa na harkaa jettee bariinumaa gariin faan barruu ajaa'iba barreessitee haa wooman taane gallakkifte jechuudha. Kan dhiiraatis rabbiin gallakkise okkotee waan hin nyaanne gubattu maashaallaa jee yoggaa dubartii takka arge jalumatti qalamaan fiigu. Jala barreessuuf jechuudha gaafa feesbuuka fa'aa irratti hin baana warra intarneetaa irratti. Maaliif akkanatti namni waan rabbiin itti ajaje osoo dalage dubartiinis haa rabbi hiree natti yaabdu jedhanii suuraa gadi lakkisan obboleesso gariin himaa suuraa suuraa siin ta'een fagal lakkifti. Akkana jechuudha. Sun ilmi namaa dillee ati gartu kun waan rabbiin itti ajaje diduudhaaf feesbuuk irratti ammas dhaamsi kiyya guddaa kanarratti feesbuuk irratti nama bartan da'awa godha jettanii hedduu amanuun nama dhibamma. Namni san maal akka hojjetuu fi hojii isaa waan hojjetan amma beektanii. Namni maan tana nama rabbii fakkaateetuma haa nama liqimsa jechuudha. Sanii guddate immoo waraabeessuma nama nyaatu. Sanumaa guddate jechuudha. Kanaaf osoo waan rabbiin itti ajaje dalage namni qarshii takka maallaqa namaatis hin nyaatu obboleessa hoggaa du'e itti gaafatama. Nama kijibee haamtuu namatti wanni jee yaa obboleessu. Ammoo jaruma akkanaatii guute bakka hunda warra qoonqoo garaan dura dhalate. Sanumaa guute nama akkumatti nama nyaatu. Sujuuda yoo laalte sujuuda isaanii yoo laalte kanaan nama daga. Nama islaamaati nama rabbi jettaan wallee dirqiin dhakaadhaan riganiin se'a. Waan rabbii quban qaban. Warra kanaati guutee jeboo biyya hundaa'u. Kanaaf waa rabbiin uumaan rabbii tun ta'a akkamitti rabbiin irratti uume silaa qabatee namni wal didida wal hin didu. Waan rabbiin irraa dhoorke alaa jambi godhaniiti dhiisti jala uuma rabbiin irraa itti ajaje dhiisanii waan rabbiin irraa dhoorke jala deeman. Ammoo tayyib honigaa ta keeysaa ta jenne sana xaharaa keeysaati. Keeysa namni kame xaarataa keeysaa xaaramuudha. Haasidummaa miqqanyummaa nama yaaduu dhabu. Harkata namaa jibbuu dhabu. Gariin namaa harkata namaa jibbu fedha. Haasidummaa keessa namaa yaada jechuudha. Qalbiin isaa kutakka ana harkadhu malee namni akka harkatu hin jedhamu haasida jechuudha. Sun keeysi isaa wasaqa jedhama. Tayyib maaltu hasaana keessa haasida hoggaan jedhamu biyyoota tokko tokko keessatti dubartii haadha manaa qabdu abbaa manaa qabdu itti kijibanii jalaa baasanii faqsii irraa godhanii kan fuudhaa jiru hin jiru namni keessa wasaqa ta'uudha mee waan akkanaa hojjetu laala haasidummaadha jechuudha. Kun haasidummaa namaa qooduu dhabuutu waan akkana nama hojjechiisa. Haasida jechuudha. Haasida rabbiin bakka deemutti isaa xiqqeessu. Rabbiin nurraa isaa qabu. Kun warra qalbii isaanii keessa wasaqaati. Warri maas haasidummaa malee khayrii namaaf hin yaadne jechuudha. Yeroo tokko illee ilma namaatiif khayrii yaadan. Keessa qulqulleessuudha qabna. Dura qalbiin ta'e adii ta'e baleessu warra daawaa godhu meeqaatu jira assalaamu alaikum namaan hin jenne anumaan namarra jira jee maal jechuudha dubbiin haasidummaa keessa jira. Keessa isaa qulqullaa'uu qaba. Rabbi keessa nu haa qulqulleessu. Tayyib xaharaan gubbaa toota akkami mata keessaa finne beekame. Ta gubbaatitti aanna. Gubbaa namni bara gubbaa nama harkaa jira. Akkasuma akkasuma. Ta gubbaa sana waliin haa laallu. Sisiin hasiyyoo maanawiyya qabdi. Akkam hoggaa jenna. Tokkoffaa hasiyyaa fi maaniyyaan tuni tokko tan duraa xaharaan gubbaadhaa tokko tan ma'anaan beekamtu jira akka uffataa fa'aatti dhufaa ta'es. Tokko zikrii rabbiiti. Zikrii rabbii faa guddisuudhaa jedhe. Istighfaara guddisuu. Zikrii rabbii ammaama guddisuudhaa jedhe. Minhaa wabayyanaa rasuul zikrii rabbii sun guddisuudha. Akkam waliin laalla. Minhaa zikrii rabbii isii sanirraa طيب عز وجل بعد منها firii isii irraa ni dubbanname. Wabayyanaa rasuul sallallahu alaihi wasallam akka rasuullinis bayaan isa jirutti maal jee Abu Hureyraa irraa odeeffame ergamaan rabbi nagaa haramsa irratti haa jiraatu maal jee alfitra maaniyyata duraatti deebinama qaamaatti dubbachuu deema. Alfitra uumaan rabbiin irratti nama uume waa shanii jee shani خمس الختان ولا مرجو ديرتي واجبة جتشو والاستهداد جتشو أكم وقاجنة وعشان إرت ربي واجب وقال علمي نما هندرو بيخو ربا علمي نما هندرو تكافي قدت بيخو قبل طيب سن ولا مرتشو كجانه بكماله خانا في الرقباب سو رفنساسي خانا نمني قرين ديريسي ديريسي تكنا ديم ديريسي ديريسي قدسي قدسي أمن تقريبي قص الشارب جتشو رفنسا خانا قباب سو كإنساس في الراجلو خبوباتي سادو مالك لقيفت خبوباتي سادو وقال والاستحداد حلق الآن سنجبانا ما نقل أنا رتي وأنا ما باسر سني سرعاد. وفي حديث براخة أنه عدى 10 عصار واخراني حديث براخة غجب ميخرنا سوى لنا إرجما ربي راوديس هذه الأشياء إرجما ربي صلى الله عليه وسلم كيجي 10 من الفطرة واخران فطرة وما ربي نرنا ما وما سن الراي وما قل لي ربي المنا ما خنا وندر رفير كم سن الراي قص الشارب تقفان خانا في الرقبات سون نمني قرين ديريسة ديريسة كان مريض ديم وإفاء اللي هي أريد ديريفتشون لال وما ربي نرنا ما وما الراي والسواك إلكيت سواكتشون وقال أكافان سنة جويني في مري ورشي شافتن بوتي رغوري أنا ربي نراقب وركت إلى رب العالمين. طيب والاستنشاق بالماء فنيان كان بشان كيسة تولنا قوريس فنيان كوني وقا بشان كيسة تولنا كان وسخني سخيسا نقول كل وجه. طيب نقول كل وجه وقص الأظافر كين سفر راجرو غرين نما كين سر إريسة إريسة تكابلة غرغانة ديمان كيسا هو دبرتو تكيسا بوتت مني كذي وغسل مالك نما هدو تجي ورقة كيسة ديريسة جميلة سنيفتك هايا أماس نتف الإبتي رفنس وباتس بوكسو رفنس وباقو يوف الديسان ني أجاوجته وحلق الآن رفنس غرتي بكدالا منات على سنة نما دكو أرجي ركجامو في الراحة. طيب هايا وانتقاص الماء ودوتك خيستي تون بشان كيف تشوني سيجو هايا أكبر عجمة لكتشوتي سوانا دادات. طيب قال بعض الرواية ونسيت العاشر خرنانين الرافتجي إلا أن تكون المضمضة للأفال للوكتشو جامعاجي كانت هو مراجي. فهذه الخصال سميتها من خصال الفطرة وكلها طهارة تنظيم طهارة تنظيف تقدر بالفطرة مالك هجو طروي تلقتشون قل قلنا يقتشون قامسا يقتشون وانا سيني خنا وجين ديما جيتشون. طيب تانا وان عقلين المنا مالين قل قلنا جلدي يمجيتشون قل قلنا عقلين نامني عقلي قبو خيا دولين وان تنانيك إبراجي مالك الشرع أن الشرع المطهر جاء بها شريعان قل كل تاتي خانان ربتي خانان نواجه وحث عليها إرجما ربي خانت نخاس ورقة بني خجل وجيت أنا وجدت الرجل بليسو قام خير كتشوفي هجو تهمي كتشوفي أكما دبني وان دبني سنوم دوجتشون ها أمنتي سلامات الرأي إسلامي قل كل تهو النبي يقول وان أرانتنا إسلامي قل كلنا نقبو جاني نما يغنيم قل كلنا نزيف يغچو الإسلام نسي وان أمنتي دنيا دور الراتنا ما جتو تنبيه قبلنا تنبيه قبلنا يجو. طيب فمن هذه ورغب في فعلها وجيتنا وجدت الرت خجيلتس ونهى عن تركها في هذا القصار وان أن دبنتنا لكسو أبو الرت خاص دورك جي أقل دورك جي كان ديفني جي توجد جي. أولا تقفان الختان Qola murachuu sun dhiirarraayi. Shari'aa keessa ni jirti kaja hin jiru. Dhalaa keessa jechuudha afwan. Dhiirarra dhufte malee dhalaa irraa muraa kaja hin agarreen. Isii xiqqishoodhaa gubbarratti kanatti qorraa muruu haa jedhanii malee ulamaa'in gariin akkana jedhan. Ammoo dhalaa irraa muraan ni hundu. Dhiira kana irraa muruu nutti dhufte. Qolola gartee gubbaa san irraa muruudhaa jedhe. Zakar dhiirarraayi osoo inni ijoollee in lam yukhaffif darar yoonii fi hoggaa ijoolleedhaa san rakkoo itti dhufaa sodaachuu baate hoggaa ijoollee irraa xiqqoo muruutu gaarii. Walla nabqaa fi haadha alqita zaa'ida irraa muruu dhabanii qola san dhiira yoonii fi gartee mana wanni dhiiraa kanatti dhiisan rakkinaatu dhufaa je. Fincaan fincaanu kanaatu achi jalatti hafaa je. Fincaan fincaanu kun qolola san jalatti hafa jechuudha. Maaliif fincaan kun hoggaa fuudhe dubartii takka irratti jechuudha. Qolola achi jalatti haafu hoggaa qunnamtee hojii godhe rakkoolee isii irrattis fida jechuudha. Kanaaf amantiin Islaamaa akka xuriin keessatti nafne qololli gartee wannaa san gad harkifamee muramuudha qabaa jechuudha. Kanaaf shari'aan Islaamaa isa san qulqullina isaas eeggachuudhaaf murutti ajaja. Qola murachuutti jechuudha. يقول صلى الله عليه وسلم ergama Rabbi kana jedha. Alkhittaan qola murachuun sunnaa dhiiraaf dhalaadhaaf immoo kabajaadha. Xiqqoo irraa muruun jechuudha. Malee sunni hin qabu jechuudha. Tayyib taaniyan al-istihdaad kareefu dubbanne sani qaaboo وهو حلق الآن خجل rifeensa gartee mana dhalaa san jecha yookaan gartee bakka wanni nama dhufu namoonni namni hin beekne jiru rifeensa san haaddachuudha. Maal jettanii yaamta rifeensa rifeensa wanni dha kun maal jedhama? Sabii rifeensa sabiidhaa jedhan akka afaan Oromoo gariin beekutti rifeensa sabiidhaa haaddachuu jedhama jechuudha. Maaliif jennaan sun dhiiraa fi dhalaanis haaduudha qabanii jedhe. لأنه مجمع الرواح الكريهة أجا فقدت ولك أباجي رفنسا رفنسا أجا فقدت ولك أباجي baadiyyaa safaa keessattis irra guddaan namni bakka hunda dheereessa deema. Ajaa bakka sanii walitti qaba abbaa zuuriin aduun oogute cinaa dhaabbachuu hin dandeessu. Yoo isa san haadde malee rifeensi ajaan san hin deemtuu je. Yaa dubartii rabbi sodaadhu itti dheereessite deemu. Yaa kan dhiiraa ati kan dheereessite deemu rabbi sodaadhu. Ajaan bakka sanii wal geessi wasaqanii xuriin rifeensa san firraa haadi xurii san firraa dhiqi jechuudha. Obboleessu amantii Islaamaa jechuudha. Waan san haaduudha qaba. Isa san dhiisuun rakkoo guddootu dhufaa inumaa mana fincaanii kanarratti. Rakkootu dhufaa jedhe. Rifeensa sabiidhaa ka beekame san haaduu dhabuun jechuudha. Dubartii fi dhiiraa fi dubartiinis haaduu qaban jechuudha. Tayyib sadaffaan qassu shaarib kana gabaabsuudha. Gariin namaa dheereessee dheereessee kana dheereessee afaan bira buusee deema. Amantii Islaamaatii ala sun kana gabaabsuudha jedhe. Areeda immoo dheereessuudha jedhe. فإن في بقائه حتى يطول الضرر. خانا ديريسون سرقو قدورة في الديجي المن وسخا سر فدا وسخنا واجبهم كو نيادوغا جوارين فودا يشوف بليس. ركو قدورة ترد فاجي. قل قلنا لا أمانتي الإسلام يتبال. لأنه مجمع الأوساخ بكتولي توريك أو متوجي. خانا ديريسون سوري كيس ولك أو ماجي. وما يخرج من الأنف والنفنيان الراسبها أتشتها فيجي. wanni funyaan keetirraa baha asirra si hafti jechuudha. Si haa galtu. Fa'idaa akala oo sharib hoggaa nyaatee hoggaa dhugu hii nyaata hoggaa dhuguuf kun as keessatti hafaa jeseenee. Walidaa ja'a sharu biqassihi. Tanaaf shari'aan gabaabsutti ajajjee jechuudha. Akka xuriin keessatti nafne jechuudha. Akka rakkinni ilma namaa kanarratti hin argamne jechuudha. Rakkoon ilma namaa kanarratti kan argamne baleessu. Tanaaf jechuudha. ولكن أما أجل نرى بعد قرينا ما قرج أريد واني شنب خنا ديريسي خنديمون أفخروا جتشو ديريسي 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 خنديمون قراج حتى يطول بل ربما فتله يمينا ويسارا بر قري أوقا قري أسينيس قبوزي أسينيس قبوزي ديمجي مرقا في بتات ديريسي وساقيس قبوزي يا بليس هايا خوري شريعة خلافة جراج Uumaa Rabbiin ilma namaa irratti uume kana khilaafa godhee jira jedhe. Afreessaan areeda dheeressuudha. وهو الشعر النابت ها قاصر كنما ميرو خان على الخدين ملا لمان الرا كنما ميرو خان اجي. والذقن طويل اذا كانت ديريسه قديس ذقن طويل كان سيدو فوانا وني اسراني فرغوا خان ولين ديسو قبا واردا فيوفيها المسلم مسلم ليس كان اسلامي ديريسو قبا اجي. فيبقيها المسلم لان في ذلك موافقه للسنه كان كيستي سنه قلنا موت جراج قرار رسول الله ومخالفة للمشرك مشركة خلاف قراجي خرا مشركة ورّي بيتكبروا قادوا كبروا فيه خنرى خلافة هاجت والأباجي وتمييز له برجولية ديرم ما بيساجي أريد ما قرصون ديرم ما ساج بيساجي قرين نما ورجو برتوني نما أريد كبو فولا درانتا أنجني في الرازي ندي أنجني آية مالك جنان بوجود إبقاء خير الهدى هدي رسول صلى الله عليه وسلم. أنا دخلنا مقرسون خرام بيوتاج خرام من ليس سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والرئيس جل ديموتي وموافقة للمشركين وتغيير حلق خلق الله قرار ربي. أما إسقنا هادون أريد هادون رسول خلافورا خرام مشركين هجته خرا قرتي بوشفان دي منجتوري خرا ثاني خنا ورا قرتي مشرك وقاجنا وقرك ربي سانا ديك سوخا كرسول فارين قد رب سخنا وركنا خنا فا خراساني ورجل دي مفارة حاجة تنا فمت إسلام خرا خنا رب قدا خرا إساني خنا را خرا إسلام سيدا قبدا إسلامي أصو سراوي خجل دي مولين سراو حاصل رونو من إسلام سراوي مالك جنان وترك الشارب خنا إيسيتي خنا هذا بليسو وخنا قبا في خنا ديري فدو ربنا كجي فليحذر الذين حابقتوا هايفقتوا وري أمري خي خلاف أمري إرجما خي خلاف أن تصيبهم فتنة مقرئ جايبة إنسان تبور راسو ذاتني أو عذابنا عذابنا عليه إنسان تبور راسو ذاتني هيجي شنفان تقليم الأظافر كإنسان راجر ورجرينا كنا كإنسان إيريسجين وهو قص الإزالة كإنسان إيري مرور راجع ما طال منها وان كإنسان خنوان الرجيرة الرامور راجع مال جنة لألا تجتمع فيها الأوساخ كإنسان خنا جلت ترينا كولين جيني كإنسان سنفر راجر وراجع أما ولكن نرى من يخالف ذلك نما وان كان كإنسان خنا ديريسي ديريسي ديمو قرر جاران تنا الرجودان نما يجي الرجودان نما كإنسان ديريسي ديريسي تكنت ديم توري من بلي سومالين كيسا قلت دبرتين تكفى ديريسي ديريسي بربونا كانت ديم خنديراتو ديريسي ديريسي برني بوناني التيم بونا بر مايكل جاكسون جيت هكذا ها ورا سنجلا ديما بر ورا كي سنجلا ديما قامله خونا منتي اسلام جل سلا ديمه ككسيت كيسا سري سنديريس توري جلا غلا بليسو مايكل جاكسون في جنيا تياسو يتوريس كيسا خيف راموري وما ربي نتومن بليسني يو اسلام هاد يو اسلام انتين كفيت يو اسلام هاد امبانا مالك وسخ دوتو جلتي غلا جرين ديريسه ديريسه سلطان مال جنان من النساء الألارار كما جدوا برتوتر ويترك واحدا خاصة جريته كانت ديريسة الإنساء يفتيجه خاصة الرجال ديرتني نجرتيجه. وإنك لا تعجب مما يدعى المدينين والحضارة والرجال أبو قانوتي متطورة جتهم يعني فولدرت قدتشات دي من جي ورا قرتي وانا كان عاصو ورا دين قبل جو خد كإنسا هم قرتي ميلا سا ديرتو قرتاج ديريسي ديريسي. وليس ذلك الحضارة مدغن ولا دين قواعد مد بل فيه مخالفة خوني أمنتي دين سن خلاف وعكس الفطرة وما ربي نرتي نما ومسام فالا هردف التجراج مالك سن مالك هدو وما ربي تنا خلافنيتي قرين نما قصو جدن تربفان جهفان جتشغي عفوا نفهمها جهفان رفين سبوبا خنا في الرابوكي سوراجي نما رفين سبوبا خنا ديريسه ديريسه ديمو أجاني أجا أوغاس في رغتاي هار ومانا توجيب تربي أغرغا ديروتيس دبرتي وتيس ني أجاو رفين سبوبا خنا بوكسو كبنمني فتريسون كبوجه مال الجنان قشاشة تجي غلاجي قشاشات تجرى ورقيا مالف لئلا يجتمع فيه العرق Hurkaan sirraa yaa'u kuni daleeytee daleeytee hoggaa daleeyte hurkaan kun achi jala wal gaheeti hurkaan kun qoshaashni achi jalatti wasaqni wal gahee achirraa ajaa gallakkisaa jedhe. Maaliif eeyyataa xayyib hurka waan shittoo waan fa'a waan shurufkaa deemsisaa faadhaan if eeggachuudha qabaa jedhe bakka san jechuudha. فتكون من رأيك يتأذى بها من يشم خاصة في المسجد كيسافو مسجد يوغا وركنا جنا أبد صلاة ما صلاة من دي ساقطة سيدتوكا إذا زوري دا دلقيرو في صلاة زوري فا إذا دلقيرو في هوركا وجين أجا جنا أبد صلاة من دي رب صدار دا وروانا كنا نوجد فليبادر إلى إزالته في الرادي هذا الدفو وان وشتو وان أورغويسو أما واني جرابر الدنيا تطورت وانا شيء بكسني جدباني أورغويسو وان سنابر باتتو إيجي وان أجاسني في الرادي مسيتو تربطان السواك إلكي تيرغتشون وهو مطهرة للفم عفان كي كل كل ليست ربي جالت تيجي مرضات للرب ربي نسر جالت ويتأكد عند الوضوء خيسافو قاودوت إلكي تسواكاتشو قبل بريسو والصلاة والقيام من النوم خيسافو قاهري باخات إلكي تسواكاتشو قبل داجي وتغيير آيات فهم ما لي لا دورتو تغريفة هركاون دي كتلكي سواكاتشو دي سيا كسمن نياتا فوتي دي على ودا سنتي ربي صدارنا dura dhiqatee islaamii ilkeesii rigattee harkasii dhiqattee osoo distii harkaan hin tuqne akkasii qulqullina isii eeggattee godhuu qabdi baleessoo baadiyyaa fi magaalaatti warri waan kana na dhaggeeffattan naaf isiniis itti hojjechuu qabna ammoo beeka. Torbaffaan suwaak qulqullina ilkee teetii eeggachuudha. Ilkee tee qulqullina isii eeggachuudha jechuudha. Hoggaa mana seentus maaliif jennaan akka dubartiin ta'e haati mana keetii shurufkaa hoggaa dhungattullee akka shurufkaa boo qulqulli sirraa agartu jechuudha. Tamboo hoggaa dhuyite hoggaa jetteen ajaan akkasuma laagaatii kuttii kanuma hakkiftii yoo warra ishaa dhugu isiinis taate malee ha mo'ummaa dubartoonni warri tamboo godhuus ni jira jechuudha. Yoo warra san taate malee isiin mu'umina warra ilkeessisu akkasu yoo taate ati tamboo godhaa dhuftee yookaan kan soo akkana dhuftee hoggaan afaan keessaan dhungadhee jette maaltu hasaan aree ajaan achirraa seentu wulii harkuma ta'een feetu. Badadir kuma si hojjechiif. Tanaaf suwaakachuun amantii Islaamaati. Uumaa kurnan jennirraa. Fixraa uumaa kurnan Rabbiin irratti nama uume sanirraa. Saddeettaffaan istinshaaq funyaan kana keessatti bishaan itti ol naquudha. Qaceellotti hoggaa uduwattu. Wal madmada afaan lulluuqachuudha. Maaliif bishaan kun hoggaa funyaan seene asiin seenee asii yoo qaba'u taate waamee qabaasaa beekadhu. Wasaq achi keessa wal ga'e kan nyaataa fi kanarraa wal ga'e baasaa jedhe. Wasaqni as keessa wal ga'e baasa jechuun funyaan kun bishaan kun. Ilkee sho'aakachuun afaan lulluuqachuun nyaata ati nyaattee gartee ilkee tana jala gale san si keessaa baasaa jedhe. Du'a kana dalaguun sunnaan qabla ghasli wajhi osoo fuula hin dhiqanne kana godhuun. عند الوضوء hoggaa wudu'achuu deemtu keessaafuu bakkaan wudu'a ga'uun. Liqawlii alayhi salaatu wasalaam akki ergamaan rabbi funyaan kee itti ol naqii yoo soomana qabaatte malee keessa ol gahii hin jechuudha. Wabaalee falistinshaaq illaa an takuuna saa'iman jedhe. Yoo soomana qabaatte malee bishaan qajeelotti itti ol naquu qabda jechuudha. Hornee isaan ghaslul baraajim kareefu jenne san. Baraajimni maali yoo jenne wa ghaslu maa beena lasaabi kunoo kana baraajimni kana jidduu kana dhiquu qabnaa jedhe harka waan as jidduu jiru kana. Mee ilaali mii islaama kana laali islaama hoggaa jedhu waan islaamni ta'e baruun nurra barbaachisa. Kana dhiquudhaaf jedhe xuriitu as keessatti hafa jechuudha. Baraajimni kana hon dhiqamuu qaba jechuudha. Akka xuriin achi keessatti nafu hoggaa uduwatu keessaafuu jidduu san qoqqotu qabaa jedhe. Leella wasaqni achirraa deemuu qaba akka deemuuf akkana godhee dhiquu qaba hoggaa uduwattu harka keessaa akkana godhuu qaba. Uduwachuuf hoggaa deemte jechuudha. Maaliif jidduu tana xuriin achi keessa jirtu ni baate jechuudha. Tayyib hola takkaffaan intiqaasul maa ka jenne san. انتقاص الماء ريف هي كايسي اللي نقوله انتقاص يجون يعني استنجاء بالماء بشانين استنجاء قرورة قرين سينيتهم فنجاني ديما فرارجي سنسري مت بشانين استنجاء قرورة طهارة وقا طارت بولي را وقا فنجاني في وقا قردي ودانيس كل كل يفتشوك أو بكسن بشانين بكسن فراري قورة قباجي منديلا في وانا قردي وني تيو حقس بشانين دي قورة قباجي بشان سني كل كل يفتشوك بكسن طيب قرين نما sagaraa seeneetuma fincaanee wooman kana goggodhee deemaa je. Irra azaabni guddoon guyyaa qiyaamaa namni itti qixaaxamu warra fincaan akkas godhee deemu sani. Fincaan bishaaniin dhiqachuun barbaachisaadha. Fincaan boolii firra yaasuu sii miti. Firraa qulqulleessanii deemuun barbaachisaadha. وقد مر النبي صلى الله عليه وسلم إجماع ربي قافتكو قبري لمرة دبريتي دو إساني قطعة ماركي فذكر جرسني دبته وجر قطعة مجروحون تكون إسا بولي ساتر فنجان وقا فنجان سترتوجه فنجان في الرئاسات دي مجتو فنجان كم بزيرة فربما ترى من يقضي حاجته يصيب بدنه غيرين وقا فنجان خفوه إسا قباسه كسر دابته fincaana firra yaasaa deema huccuudhaan tuqaa. Ta dubartiitis osoo wal hin qabanne akkanuma dheeyitee fincaanteetuma akkasuma sarbaa sii kanarra yaasaa deemti huccuudhaan firraa goggoyti. Gariin numa huccuma siitiin goggoysiti hona amantii islaamaatii alaa beekadhu guyyaa qiyaamaa ibiddi bakka saniin si qabachuu ta'a. If eeggadhu firraa dhiqi bishaaniin qajeellotti jechuudha. Maaluma yaa obboleessu. Amantii islaama eegataani amantii islaamaa guututti haa qabannu mee kan baadiyyaa jirruu fi kan magaalaa jirrus tokko dubbiin islaamni nama hunda bira tokko. Huccuu ol qabatee fincaanu qaba namarraa fagaatee ammas firraa haqee firraa dhiqu qaba kan dhiiraa kan dubartiitti sun dinuu qajeellotti qulqullina isaa eeggachuudhaaf jechuudha. Oggaa hajaa boolmi namaa firraa qulqulleessuu qaba harka bitaatiin ammas harka mirgaatiin kan tuyi firraa qulqulleessuu dhiquudha qaba jechuudha. Kun qulqullina ilmi namaa eeggachuudha jechuudha. Tayyib gariin amma yaa uummata islaamaa gariin ammallee khisaala kanaa uumaa tana jechuun rabbiin irratti uume kana kanarraa mee karaa kana qabadha karaa ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam karaa rabbiin itti eje kana qabadha jala deema maaliif waqad waqata nabii sallallahu alaihi wasallam baadi waqtan kanaaf rabbi ergamaa rabbii karaa godheefi jira yeroo godheefi jira je wala yanbaghi tajaawuzu yeroo isaa san dabarsuun hin ta'uu je maaliif qeensa firraa jiruun yeroo qabdi yeroo isaa san dabarsuun taatu yeroo qeensi dheerate firraa jiru waan qul'aanaa sabii firraa haaduun yeroo qabdi yeroo rifeensi dheerate firraa haaduudha qabdi ونت فليبت رفنسي وبا وقاس ديرت يرودا يرو سن دبرسون قبض فرا بوكسودا قبض وقد شاربي خنا غباسو قبض رفنسا ونيدا مال جتنين افقرودا وجد ب40 يوما خيسافو وحده ب40 يوما غيا افرتمتي غينيان كچلو تيزابر ديرت هچو رفنسي خانين بانا خنا مانتنا jarri wanumaan dubbachuu jiru kun hundinuu guyyaa 40 yoo ga'e zabarra dheeratee beekadhu haddi guyyaa 4 dabarraan kalaas baddee jechuun 40 dabarraan osoo achi hin geenye firraa haadu. Rawaa an Anas Maalik qaal radiyallahu anhu qaal waqata lana fi qas shaarib kana firraa gabaabsutti ergamaan rabbii yeroo nu godhee jee sallallahu alaihi wasallam wa taqliima ladaa fi qeensa firraa jiruttis ونتف الإبتي رفين سوبا في الرجل بوكسوتيز وحلق الآن رفين سبي في الرهادوتيز ألا يترك أكثر من 40 يوما ويا فرتم دبر سود أبو الرج دچو ويا فرتم جينيا رفين سبو سبيتيز إيراته ربي غيظ الصدادة كإنسيني ساتي أفرتم دبران إيراته خونيس إيراته قل قلنا غيسني قد يا أبليزو طيب تنافو نابي سنيس ورا خرا خنا جل ديمي واخرونن كانت تهجته firraa qulqullina warra eeggatu rabbi nu haa godhu warra qeensaas firraa jiru kan gartee ilkees waakkatu kan funyaan bishaan itti ol naqu kan sabii isaa haaddetu kan rifeensa bobaa firraa eegu kan huccuu isaa dhiqatu kan keessa isaa haasidummaa irraa qulqulleessee shirkii irraa qulqulleessee waan rabbiif rasuullitti ajaje jala deemu warra rabbiif jecha gartee waan rabbiin itti ajaje rabbumaaf jecha qulqulleessee hojjetu rabbi nu haa godhuuti qulqullina kana gorri dhaggeeffattan ummata islaamaa isin barsiisuu osoo hin tahin isin yaadachiisuu fi dura ru'eeti yaadachiisee kanaafuu kan dhaggeeffatte obboleessa kan dhaggeeffatiniif akka dabarsitu isin gaafachaadha. Naaf isinis rabbiin warra gartee qulqullinaan fedhe warra addunyaa fi aakhira qulqulleesse rabbi nu haa godhuuti. Haadaa wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.